Beektonni addunyaa qalama fudhatanii gad taa'an hundi qalamni isaanii waan akka Qur'aanaa barreessuu miti laga isaatti kalaahuu dadhabe. Warroonni dandeettii walaloo qaban addunyaarra dabran jaarraan jaarraan 14 baadhatee duniyarraa geegesse. Hedduun isaa waan akka Qur'aanaa haasaha jedhee dogongoree mucucaatee dadhabee kufee girgiddaa Qur'aanatti bu'ee mataan isaa adda faca'e. Hin dandeenye eenyu. Laa yashba'u minhu al-ulamaa afhama al-hukamaa. Aalimni fedhe, beekaan fedhe, beekumsi isaa waan fedhe maan geenye, Qur'aana dhugee iman quufne namni tokko abadan. Beekaan fedhe, hayyuun fedhe, jechoota irraa babbaqaysee falaxee nama haasa'uu danda'u maan taane, jechoota isa keessa jiru namni tokko karaa isaa bahuu hin danda'u. Moototiin addunyaa paarlaamaan ardii tanaa warra dabree fi warra jiruu fi ka ganaa dhufu hundi osoo wal gahe seera jarri baasan tokko ka Qur'aana mazzanu tokko hin jiru duniyaa tanarra. Qur'aanni waan ati Abbaa feeterraa osoo barte, mana barumsaa feete osoo seente, qo'attee qorattee qottee bakka feetellee osoo lixxee fuudhuu hin dandeenye isa bichatu qaba. Ummanni Qur'aanaa wal dhabe, ummanni Qur'aana irraa garagale, tokkoffaa ardiitu isaan cita. Isaa fi jidduu Rabbiitii niitoorkiin cita. Wal jidduu konnekshinii isaanii ciccita. Namni Qur'aana Rabbiitii wal dhabe qurxummii bahra keessaa ba'ateen garaagarummaa hin qabu. Ganama ganama osoo akka qursiitti aayaa lamallee taatu akka kiniinitti Qur'aana garaa buufattee baate haakarri sheyxaanaa ka jismii kee haakar godhu haakku godhuuf deemu jinnii fi malaa jinnii fi sheyxaana irraa minal jinni wal ins budaan tokko maatii keen tuqu sihriin tokko jismii keen danda'u ijji waanyituu fi haasid tokko jiruu tee seenuu hin danda'u. Sikuriitii qaama guutuu tiksu jiruu guutuu tiksu. Saahibni Qur'aanaa har'allee qalbiin isaa dhiqamaadha. Borillee gaafa biyyee keessa seene qabriin isaa eegamaadha. Thalaathuuna aaya aayaan 30 jedha Nabi Muhammad. Namticha ibiddi jahannam qabrii keessa isa nyaachuu gahe najaa baafte jedhe. Aayaan sun tamin tabaaraka alladhii biyadihi almulku wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Namtichi adada galgalaatiin isii qara'u malee hin rafu jedhan Nabi Muhammad. Wayta ibiddi jahannam gara mataatiin itti dhuftu laysa min qibalii xariiq karaa kiyyaan bakki ati seentun hin jiru suuraan tabaarakaa irraa dhahi jedhan Rasuulli Rabbi. Ibiddi jahannam qabrii keessatti nama suuraa tabaarakaa aayaa 30 qofa qara'een irraa najaa bahe fakayfa biman hafiza kullahu wa jullahu. Namni irra hedduu isaa haffaze yookiin irra guutuu isaa haffaze akkam ta'a duuba. Yoo Qur'aana Rabbii qaraate ijji kee haqa arga. Bakka ati ejjatte marga. Arrabni keellee khayrii mirga. Qur'aanni qoma si gabbisa yoo shilingii takka kiis hin qabaatin illee cooma abbaa qabeenya addunyaa kanaa of seeta. Namni Qur'aana Rabbiiti harkaa qabu abbaa qabeenyaati. Namni Qur'aana Rabbiitii wal dhabe abbaa dhabeenyaati. Qur'aana yoo qabate namni karaa ulfinaa, karaa milkaa'inaa, karaa dagaaginaa hunda qabatee jira. Al-Qur'aanu kalaamullah wa amaanatu Jibriil wa risaalatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa manhaju hayaat wa dastuuru ummah. Qur'aanni kalaama Rabbiiti qulqulluu min alifihi ilaa yaa'ihi alif irraa qabee haga yaa'ii isa keessa jirtutti harfiin takka jechi Rabbii kan ta'in Qur'aana keessa hin jiru. Amaanaa Jibriil Nabi Muhammad fide. Jaa'a amiinu as-samaa ila amiini al-ard. Isatti fide amaanaa. Risaalaa Nabi Muhammad Dostooru hayaatiin maanuwaalii jireenyaati. Televizhiina tokko wayita bittu waraqaa duuka wajjin dhufu tokko agartee TV wayita bitan waraqaa wayii wajjin sin kennamu. Mobaayila wayita bittu wajjin sii kennama. Meeshaa tokko wayita bittu waraqata wahii sii kennama qajeelfama. Televizhiina kana wantoota maanuwaalii achirra jiru qajeelfamoota seera isa eeggachuu qabdu ka yoo as tuuyxeen gubata yoo as tuuyxeen dalaga yoo as tuuyxe immoo hin jaaman dhaama siin jedha warqichi sun akkasiimi. Yoo waraqaa san hin qabaatin yoo namni si barsiisuuf si garsiisu si bira hin jirre Televizhiina fayyadamuu dandeessaa? Maanuwaalii isaa yoo hin beekin guutumatti. Rimooti irraa bakka tuuxu yoo hin beekin. Maanuwaalii jireenyaa addunyaa tana uumee qindeessee karoorsee kownii guddicha kana guutuu hanga isaatiin bakka isaatiin akka isaatiin kaa'ee isa faana ammoo maanuwaalii akka itti jiraannu haqa keennaa fi haqa jidduu isaa jiru, haqa keenyaaf haqa jidduu keenyaa jiru, hanga nuu fi lubbuma teenya jidduu jiru, maal hojjechuu akka qabnu, maal eeggachuu akka qabnu maanuwaalii nu faana erge. Qeeballe moo hin qeeballe? Qeebaltanii nu faana erge jiruudhaaf. Kanaaf karaan Qur'aanni hin bahin hundi dukkana hin bahin. Kooraan Qur'aanaan hin hidhamin, fardi lugaama Qur'aanaa hin qabne si lafaan si rukuta irra hin bahin. Lagni Qur'aana irraan dhangalaane hundi isaa ajaawaadha itti buuteen dhugin. Qoma keetu dhukkubsata baakteeriyaa fi vaayirasii fi dhukkuboota qaamaa qalbii guutuu waan Qur'aanaan ala ta'e irraa fuuta. Yoo Qur'aana Rabbii liqimsite, yoo Qur'aana Rabbii fudhatte. Sumayyaa bintu Khayyaat awwalu shahidatin fil Islaam. Sumayyaa beektu? Sumayyaa bintu Khayyaat haadha Ammaariin deesse. Mucaan isiin deessellee jannata dharra'ee dhageesse nama jannanni itti dharra'ee dhageesse takka nama jannanni isa hawwe nama jannata hawwu malee nama jannanni hawwe takka dhageessanii isin. Ammaariin namoota afrar Nabi Muhammad lafa kaa'an keessaa ishtaaqatil jannatu ilaa arba'a jannanni nama afur hawwite jedha rasuulli rabbi. San keessaa tokko Ammaar. Garaan Ammaariin baadhate sun Sumayyaan gaafa Abii Jahli miila isii bakka lama hidhee harka isiillee hidhee waraanuuf itti deeme tufi jedhaan Abii Jahli akkana waraana mataa keessa. Jennaa waan jetteen wanti nu seene lafee fi qaamaa fi morgeen nu makame ka yoo tufan namarraa bahu miti jetteen. Allahu akbar. Sumayyaa bintu Khayyaat. Yoo jismiin kee, morgayni kee, dhiigni kee, lafeen kee guutuun Qur'aanaan wal qabate osoo qaamallee cicciranii Ibiddattillee si affeelanii, bineensaafillee si affeeranii waan si keessaa bahu miti. Rabbi saahiba Qur'aanaa nu haa taasisu. Yuqaalu li xaafidhi al-Qur'aan hin jenne Rasuulli. Yuqaalu li saahibi al-Qur'aan. Guyyaa qiyaamaa nama saahiba Qur'aanaa taheen jedhama. Haafiza Qur'aanaa hin jenne. Ibnu Hajar wa Imaamu Nawawi hadiisa kana wayta fassaran rahmatullahi alayhima jaliilaani caalimaani aalima gurguddaa ummanni Muhammad qabu keessaayi. Haafiza illee of keessatti hin qabata nama osoo Qur'aanan haffadhiin saahiba Qur'aanaa tahillee of keessatti hin qabata jedhan hadiisni kun. Garuu nama haffazetu irra saahiba Qur'aanaa tahuu danda'a. Waan afaan isaa qoma isaa jiruuf. Namni yoo hin haffadhin bakka barbaade gabbaasee qara'uu hin danda'u. Harkaa bada jalaa miliqa. Yuqaalu lisaahibil Qur'aan nama Qur'aanaan saahiba ta'e ni jedhamaan jedhan Rasuulli. Saahibni kun haffazdee qara'uu saahiba. Garuu immoo haffazdee yoo saahiba hin ta'in illee jira. Haafiza biyyeen hin nyaattu jecha jedhamu tokko jira. Hadiisa Rasuulaatii miti. Haafiza biyyeen hin nyaattuun jecha Rasuulaatii miti. Haafiza Qur'aana haffazee faallaa Qur'aanaa deeme immoo biyyee miti ibiddi jahnamu isa nyaata. Hadiisa gaafa kaan malaa'ikaan lama naan deemaa bulte Rasuuli Rabbii tokko ka Qur'aana qara'ee dagate jedhe. Wal'iyaadu billaah. Namni biyyeen hin nyaanne kan sanada sahihaa fi waan ulamaan islaamaa itti walii galeen dhufe ambiyoota. Inna Allaha harrama ala al-ardi an ta'kula ajsaada al-anbiyaa. Rabbiin Dachi irratti qaama nabiyyii tokkoon biyyeen takka ciniintee nyaattee qaama isaa fixuu Rabbi dachi irratti haraama godhe jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Garuu karaamatan wa sharafan li ba'di saalihiin, ulfinaa fi kabaja nama gariidhaaf, keessattuu warra akka shuhadaa'aa, akka qaama isaa biyyeen hin nyaanne. Asliin qaama namaa biyyeen nyaachuudha moo nyaachuu dhabuudha? Aslitti wanni aadaan itti walii galamu qaama namaa biyyeen nyaachuu moo nyaachuu dhabuu? Asliin akkasiimi. Ulamaan islaamaallee akkasuma jedhan. Haga hadiifni tokko sahiihni isa kana immoo biyyeen hin nyaattu jedhu dhufutti hin fudhannu. Kan dhufe sahiihaan rasuula Rabbii irraa ka dhufe ambiyoota warra garii, siddiiqtotaa fi shuhada'a garii, ka akka fakkeenya qabriin isaanii banamee beekamu, ka akka Anas ibn Nadri, ka akka Hamzaa bin Abdulmuttalib, gaafa bishaan Mu'aawiyaa bin Abi Sufyaan giddibii warra Madiinaati galche, giddibii saddu wal Madiina, saddu Mu'aawiyaa bin Abi Sufyaan, haga har'aan diigamne giddibiin sun. Warri Madiinaa dhayxan kiiloomeetirii 30 qofa. Saddu Mu'aawiyaa bin Abi Sufyaan jettanii lookeeshinii itti barreessitan qaxxitaa isin fida. Giddibii sahaabaan hojjatte Mu'aawiyaa bin Abi Sufyaan kalaga akka laga Abbaayyaa fakkaatu kana xiqqaa haa ta'u malee sahaaba rasuula Rabbiitu hojjete. Gaafa giddibii warra Madiinaatti galchee bishaan yaasu, bishaan lamatu, Waadil Qanaat ka jedhamuu fi Waadil Aqiiq, walitti makamee jallisee inni karaa jabala Uhudiin baase. Gaara Uhud jidduudhaan baqaysee wayta qosoo qotan qabrii Hamzaa fi Anas ibnu Nadrii bira dhufan. Amma bishaan kana irraa dabsuuf garagaaraa harkaa daba biyyeen jallisiin. Qabrii cabsuuf qabrii Hamzaati. Achii gaafatan sahaabaa. Rakkoon qabu baasaatiin achii jijjiiraa jedhan. Achii qabrii qotuu eegalan qabrii Hamzaa. Erga awwaalame booda qabriin Hamzaa waggaa 40. Gaafa kana wayita qotanii baasan manguddoodha. Akkuma isin beektan Hamzaan manguddoodha. Arriin irraan garagale nama arrii arrii guddaa qabu. Dheeraa namaatillee. Sahabaa rasuulaa keessaa namni torbaa lafa dhaabatee gaala gubbaa jaartii dhungataa jedhan. Takkaa dhageessanii? Namni torba. San keessaa tokko Hamza. Hamzaan dheerinaa Nabi Muhammadiin nun caala. Namni haga isaa dheeratu yoo itti inni Ka'abaa xawaafu, Ka'batun inda Ka'baa jedha seenaa keessatti, akka waan Ka'abaan Ka'abaa bira jirtu jedhan dheerina irra Hamzaan. Qabrii dheertuu san qotanii osoo qotan akka tasaa akaafaan miila Hamzaa tuqe osoo hin beekin. Wayituma san dhiini keessaa jige jedhan waggaa 40 booda. Karaama kamaa qaala Ibnu Taymiyaa rahmatullahi alayhi. Nama garii Rabbiin bifa kanaan jasada isaa achi keessa tursiisullee jira. Lidhaalika wanni kana kaaseefi haafiza Qur'aanaa biyyeen hin nyaattu qofa itti walii galuu osoo hin taane, dura dursoo ibiddi jahannam nu nyaachuu irratti, nu nyaachuu dhabu irratti xiyyeeffatuu qabna malee biyyeen nu nyaattee fi nu nyaachuu dhabuun, jasanni kun bar jannatan seenu. Qaamni kun guyyaa qiyaamaa qaamni kun ni jijjiirama. Namni jannata galu hundi isaa amrad areeda hin qabu. Waggaa 33, dheerinni isaa meetirii 30 yookiin dhundhuma 60, bal'inatti immoo dhundhuma 6. Rasuulli Rabbi akkas jedhan alayhi salaatu wassalaam. Warri jannata galu hundi akkasi. Qaamni kun kanaafuu qaama kanaa jechuu ka jannata galu. Wayita kana kaasu dubbii keessa fagaadhee, xiyyeeffannaan nu Qur'aana ittiin haffazuu qabnu, Qur'aana ittiin saahiba ta'uu qabnu, biyyeen nu nyaattu yookiin imaama tahuu fi Ramadaana Ramadaana sadarkaan ol fuudhamuu fi ittiin hafarfamuu, warroota ibiddi jahannam ittiin affeelamu keessaa Rabbi najaa nu haa baasu nama sadii jedhan Rasuulli. Thalaasatun tusa'aru annaaru bihim keessaa tokko qaari, nama Qur'aana qara'e. Warra Qur'aana qara'e jala warri kitaaba qara'e illee gala. Yuqaalu hal amilta bimaa amilta, waan qaraate kana maal itti hojjettu itti jedhanii, yaa Rabbi, ta'allamtu, siif jecha qara'e, siif jecha itti hojjedhe jennaan, kadhabta, kijibde jedhanii, qara'ta innamaa liyuqaala laka qaari, namni kun nama beekaadha, qaraatii danda'a, Qur'aana beeka haa jedhanii jechootuma namni afaan keessa si faarsuuf qaraate waan ta'eef, khuduuhu, fuudhaa jedha Rabbi, fuudhaa lafarra harkisaa jahannamii darba jedha. Hin kijibda. Faqad qiila, faqad qiila jechuun argattee jirta waan barbaadde laman jiru. وعزتي وجلالي لا أجمع لعبدي نعمتين إن ضيقت عليه في الدنيا وسعت عليه في الآخرة. حديث القدس كيست ربي maal jedhe? Ani jabeennaa fi ulfina kiyya guddina kiyyatti kakadhe. Nama tokkorratti gammachuu biyya lamaa walitti hin qabu yoo duniyatti isa cinqe aakiratti jalaa bana jedhe Rabbi. Erga duniyaa gubbatti faaruu namaa barbaacha qaraatee haffasdee jette faaruu namaa san guurattee waan jirtuuf mindaa duniyaa gubba fixxee lama hin qabdu. Qad adhabtum xayyibaatikum fi hayaatikum addunyaa waan sila asis sooratuuf deemtan waan asin nyaachuu deemtan duniyaa gubbatti fixxanii har'a duniyaarraa homaan qabda aakiratti homaan qabdani gara jahannam deema. Warra jahannamitti hin affeelamu keessaayi warra san Rabbi nun taasisin. Gara xumuraatti mata dureen naa kenname mata duree guddaadha. Mata duree nama waa beeku, mata duree nama ilmii qara'ee, nama seenaa beekutti kennamuu qabu. Anaa da'iifa laafaa kana kennan. Ahwaalu salafi ma'a al-Qur'aan amaloota jireenya saahibooma warri salafaa salafa jechuun warra nu dura dabre guutuu qabata. Khaasatan warra quruuna mufaddalaa khayrul quruuni qarni irra filamaan jaarraa Rabbi addunyaa keessaa uume kan Nabi Muhammadiin dura dabrellee kan Nabi Muhammadii as dhufellee jaarraan filamaan jaarraa sadii jedha Rasuulli. Gadaan barri waggaa dhibba dhibbaan saditti qoodamu duniyaa gubbaa dabre saduma jedha Rasuulli. Tokko qarni gadaan keessa jiru kana jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Warri salafa jedhamu warra jaarraa sadan saniiti irra hedduun ulamaa ka lafa kaahan. Sahabaa Rasuula Rabbii wajjin. Salafni durii Imaamu Nawawiin rahmatullahi alayh kitaaba isaa Al-Adhkaar keessatti Kurz bin Wabra namni jedhamu sa'aa 24 keessatti Quraana yeroo afur kattama jedhan takkaa dhageessanii. Ikhtalafa al-ulamaa ulamaan Islaamaa gara jecha sagalii irratti wal khilaafan. Qur'aanni baatii lama lamatti kattamamuu qabamu, baatii tokko tokko kattamamuu qabamu, 15dhaan kattamamuu qabamu, kudhani guyyaa 10tti kattamamuu qabamu, irra namni Qur'aana sirritti qara'uu danda'u, waan isa keessa jiru xiinxallaa qara'ee bilchina isaa hubachuu danda'u, hagamitti yoo qara'ee fixe hikmaa isaatii fi hukmii isaallee bilchinaan xiinxalla irratti ulamaan islaamaa wanni itti erkisan hedduun haga biquwwati nashaaxi rajuli wa biquwwati xifdhihi haga dandeettii xifdhii isaatii fi haga collummaa fi gammachuu itti qabuu fi dandeettii itti qabuu murtaa'a jedhan. Illaa Ibn Rajab rahmatullahi alayhi Laxaa'iful Macaarif keessatti Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi alayhi iddoo fi yeroodhaan wal dhaba jedhan.